Akkam jirtu hordoftoonni YouTube chaanaalii kiyyaa baga nagaan dhuftanii Dr. Bocaalaati. Egaa har'a akkuma mata duree irratti argitan dubartoota fan mata duree wayii qabadhee dhufee innis dubartiin takka guyyaa garaatti ishee hafee kaasee akka gaafa deessutitti of eeggannoo isheen godhuu qabduu fi wantoota isheen beekuu qabdu keessattuu ulfa isheetiin wal qabatee daa'ima isheetiin wal qabatee wantoota isheen beekuu qabdu dubartiin garaa itti baatu takka beekuu qabdu jalqabaan gadhumaatti isinitti muufan dhufee egaa mata duree kanarratti kana dura barumsa gabaabaa kenneen ture haa ta'uti garuu isa sanarratti gaafin tokko tokkos ka'aa waan tureef akkasumas immoo sagaleen keellee xiqqoo sirriitti hin dhaga'amu yaadni jedhullee waan kakka'aa tureef viidiyoo kana bifa haaraadhaan har'a isinii qabadheen dhufeen jira. Kanaaf kaasinis warri YouTube chaanaalii keenya faaraa taatan YouTube chaanaalii kiyya subscribe gochuudhaan maatii nuu ta'a. Kallattiidhumaan karaa mata duree guyyaa irraa qabadheettan isin dabarsaa nu wajjin tura. Egaa WHO'n akka jedhutti dubartiin ulfaa takka dubartiin garaatti baatu takka yoo xiqqaate yeroo 8 vizitii gochuu qabdi jechuudha. Bakka hordoffiitti gootisan vizitii yeroo xiqqaate vizitii 8 ishee barbaachisa. Kanarrattis immoo of eeggannoon dubartiin ulfaa godhuu qabdu kun eenyu fa'aa akka ta'e WHO'nis maal akka jedhuu fi dhaabbileen fayyaa garaagaraas maal akka jedhan walitti qabeetan isinitti himaa jechuudha har'a. Kanaaf kaa'amee of eeggannoowwan kunniin eenyu fa'aadha kan jedhu cuunfee akka isinii galuuf guyyaa jalqaba ulfa dubartiin sun ulfa ta'uu ishii bartee kaastee hanga gaafa deessutti cuunfee of eeggannoowwan 14tti cuunfetan isinitti himaa akka isinii galuu fi soo inni kunis eenyu fa'aadha kan jedhudha. Tokkoffaa irratti dubartiin sun ulfa ishii mirkaneeffachuu qabdi jechuudha. Jalqaba irratti dubartiin takka gaafa marsaa laguu ishii noormaalii dubartiin tokko marsaa laguu otoo itti dhufu marsaa laguu ishii sun reegulaarii kan yeroo isaa eeggate yeroo ta'e marsaa laguu silaa itti dhufu guyyaa qabu san guyyaa torbaan gaafa darbe dubartiin sun ulfa ta'uu shakkamuu danda'a jechuudha. Guyyaa torba fakkeenyaa dubartiin takka gaafa fulbaana 20 marsaa laguu ishii itti dhufuu qaba yoo ta'e haga fulbaana 27tti otoo itti dhufin hafe yoo ta'e ulfa shakkisiisa waan ta'eef tarii mallattoo ulfa ta'uu waan agarsiisu keessaa isa tokkodha jechuudha. Egaa kana malees dubartiin takka garaatti hafuu mallattooleen agarsiisan marsaa laguu hafuurran kan hafe waan akka beelechuu, harmi dhukkubuu, ol cabsaa garaa hammeechuu, darbee of jibbisiisuu maal kunirra jira jechuudha. Mallattooleen kunneen yoo jiraate dubartiin sun jalqaba irratti deemtee laalamtee ulfa ta'uu ishii mirkaneeffachuu qabdi jechuudha. Egaa ulfa ta'uu kan biyya keenya keessatti fincaantu laalamaa. Fincaan dubartii tokkooti baay'inaan ulfa mirkaneessuudhaaf kan laalamu ultrasaawundiin laalamaa. Biyyoota biraa keessatti serial HCG jedhamullee ni laalamaa garuu biyya keenya keessatti fincaantu laalamaa jechuudha. So egaa dubartiin tokko ulfi garaatti ishee hafee fincaan irraa aga guyyaa 9tti mul'achuu danda'a jechuudha. Kana jechuun guyyaa silaa marsaa laguu itti dhufuu qabu san achirraa kaasee fertilizationiin guyyaa gaggeeffame kaasee haga guyyaa 9irraa kaasee fincaasan keessatti mul'achuu danda'a jechuudha. Guyyaa fertilizationiin gaggeeffame kaasee jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti ulfa ta'uu mirkaneeffachuu qabdi jechuudha dubartiin sun. Of eeggannoon lammataa maalinni ol deebisaa yeroo ulfaatiif. Egaa akkuma dura jedhe mallattoolee yeroo ulfaa keessaa inni tokko ol deebisaadha. Ol deebisaan kun naannoo parsantii 60 dubartootaa keessatti jiraachuu danda'a. Inni kun egaa mallattoo da'uu dubartiin takka ulfa ta'uu agarsiisu keessaa isa tokkodha. Haa ta'uti garuu yeroo tokko ol cabsaan kun akka malee hammaachuudhaan haga dubartii san ciibsutti illee deemaa jechuudha. Haga dubartii sun ulfaatinni ishii hir'atee wanti nyaatti tokkichi illee taa'uu fi didee dubartii san fincaa isheetii irratti waa wayii hin argama. Yuriin keetooniyaan jedhamu jira. Inni sun hanga jiraatee ta'u dubartii san ciibsee hospitaala gashee guyyaa muraasaaf ciibsutti illee inni jira jechuudha. Inni akkasii sun hyperemesis gravidarum jedhama jechuudha. Kanaaf ol deebisaadha. Ol deebisaadhaan maal gochuu qabdi dubartiin takka? Ol deebisaa akka marra jedhee kana yookaan immoo ol deebisaa hammaate hyperemesis gravidarum kan jedhame kanaaf inni akkasii jiraannan wal'aansa barbaachisaa. Wal'aansa
barbaachisaa gargaarsa ogeessaa barbaachisaa asanii gadii garuu ol cabsaa isa mallattoo tuma ulfaa ta'e yeroo tokko ganama gara hammeechuu ol cabsaa yeroo tokko yookaan yeroo lama jiraatu saniif wantoonni gabaa muraasni godhamuu qaban jira wantoota muraasan keessaa tokko nyaata guggugaa fi nyaata foolii hin qabne fudhachuu qabdi dubartiin ulfaa takka egaa ol cabsaan baay'ee kara jalqabaa qofa jiraata. Dubartiin takka ol cabsaan kan jiraatu ulfishii gaafa 7-8 kaasee haga 7-16 gidduutti ol cabsaan jiraataa jechuudha. Kanarraan kan hafe 7-16 booda carraan jiraachuusaa baay'ee xinnaadha jechuudha. Kanaaf yeroo kana nyaata guggugaa nyaata qibaatii adda addaa hin qabne fi ispeeshaalii nyaata ishii keessatti waan akka zinjimbilaa fa'aa yoo fayyadamte ni gorfama. Kanarratti dabalatee nyaatonni mana keessaallee nyaata crops yookaan immoo nyaatonni mana keessaallee ni gorfamu jechuudha. Nyaatota guggugaa fi nyaata mana keessaa fi nyaata ishii keessatti zinjimbila dabaluu akka qabdu ni gorfama jechuudha. Ol cabsaa san wayyeessuudhaaf. Sanarraan kanaaf ol cabsaa sun hammaatee akka dura jedhu sana yoo ta'e wal'aansa barbaachisaa jechuudha. Gargaarsa ogeessaa barbaachisa. So lamaffaan ol deebisaadhaaf gargaarsa godhamu. Inni sadaffaan guba garaati. Egaa gubni garaa yeroo ulfaa ni jiraata. Yeroo kaan caala yeroo ulfaa sama'u ni jiraata. Gubni garaa sun ol cabsaa yeroo ulfaa kanaan irree akka hammaatu ta'uu danda'a. Dubartiin duraan guba garaa yookaan dispipshaa jedhamu qabdullee yeroo ulfaa kana sababa ol cabsaatiin akkasumas sababa hormoonitiin hammaachuu danda'a jechuudha. Gubni garaa. Kanaaf as keessatti wanni chaalenjii godhu dubartiin yeroo garaatti baattu akka barbaadde qoricha guba garaa fudhachuu hin dandeessu hin qabdusi. Kanaaf of eeggannoo guddaan kan godhamuu qabu maal irratti gubni garaa yeroo ulfaa qorichoonni guba garaatiif yeroo ulfaa fudhataman qoricha guba garaatiif yeroo kaa fudhataman irraa adda jechuudha. Fakkeenya qorichoonni jedhaman PPI warri jedhaman akka omeprazolii, pantoprazolii, isomeprazolii kan jedhaman qorichoota namni hedduun fudhatee beeku kan guba garaachatti fudhatamanidha jechuudha. Qorichoonni sun tootaalii yeroo ulfaa fudhatamuu hin qaban jechuudha. Kanaaf dubartiin takka mallattoo guba garaacharra yoo qabaatte qoricha duraan tarii fudhachaa turte guba garaachatti fudhachaa turte tasuma fudhachuu hin qabdu jechuudha yeroo ulfaa san. Tasuma fudhachuu hin qabdu. Saniif kan godhamu tokko yoo akkamitti baatee rakkise siroppiin hanga tokko ni kennama. Kana malees immoo qorichi guba garaachaa kan yeroo ulfaa keessatti kennamu hanga tokko qorichi seefii kan ta'e ni jira waan ta'eef ogeessa otoo mariisisin guba garaachaatiif qoricha adda addaa fudhachuun tootaalii hin eeyyamamu dhorkaadha. Daa'ima sanirree balaarra buusuu danda'a jechuudha. Kanaaf guba garaatiif wal'aansa akkasiitu barbaachisa malee qorichoota ofii fudhachuun hin ta'u. Kanarratti dabalatee immoo gubni garaa yeroo akka malee kan hammaatu ta'e ogeessa fayyaa dubbisuu barbaachisaa jechuudha. Mallattoo dhukkuba biraallee ta'uu danda'a. Baay'ee mallattoo dhukkuba biraallee ta'uu waan danda'u ogeessa dubbisuu barbaachisaa jechuudha. So arfaffaan nyaata sirrii filachuu. Nyaata sirrii nyaataa fi dhugaatii jechuudha. Nyaata sirrii filachuudha. Egaa dubartiin takka akkuma beekamu yeroo garaatti baattu kaaloorii dabalataa ishee barbaachisaa. Haa ta'uti garuu kaaloorii dabalataa san immoo waan sirriirraa yookaan nyaatota dabalachuun illee dhaabbanni fayyaa tokko illee yeroo ulfaa rikoomandi godhan jira. Isa kana viidiyoo hojjedheen ture gadi fageenyaan nyaata yeroo ulfaa jedhee viidiyoo hojjedheen ture. Isa san diskiripshinii jalatti isiniif galchaa yoo barbaaddan laaluu dandeessu. Egaa nyaatonni kun nyaatota akkamiiti an jedhu gabaabinaan akka oolaalle tokko nyaatota qibaatii of keessaa hin qabne nyaata cooma hin taane ta'uu qabaa. Isaanis nyaata midhaan mana keessaa crops, fruit and vegetables, kuduraa fi muduraa kan akka avokaadoo fa'aa ni gorfama. Kana malees nyaanni akka muuzii, aannanii fi dairy product yookaan aannanii fi sanyiin aannanii illee kaalsiyeemii waan of keessaa qabaniif ni gorfama jechuudha. Keessattuu avokaadoo, muuzii maal kun baay'ee ni gorfama. Dubartiin garaatti baatu tokko wanna salphaatti argatu keessaa inni tokko muuzii fa'aadha. Muuzii dubartiin garaatti baatu tokko muuzii tokko hanga lama yoo xiqqaate muuzii tokko yookaan lama guyyaatti argachuu akka qabdullee haallitti rikoomandi ta'uu ni jira jechuudha. Kanaaf nyaatota sirrii ta'an nyaatota kanneen filachuu qabdi jechuudha. Nyaata akka kuduraa fi muduraa adda addaa nyaatota qibaatii of keessaa hin qabne, nyaata dheedhii kan hin taane, nyaata bilchaataa fi nyaata qurxummii yaa'uu danda'amee argame qurxummii fa'aanillee nyaatota heezii daayitii keessa jiru. So gadi fageenya viidiyoo kanaa kophaatti hojjedheen ture waan ta'eef isa sallaaluu dandeessu. Kanaaf eeggannoon inni arfaffaan nyaata sirrii filachuudha jechuudha. Nyaata sirrii filachuudha. Gara dhugaatiitti yoo dhufne immoo dubartiin garaatti baatu tokko
dhangala'aa dabalataa ishii barbaachisaa jechuudha. Dhangala'aa sunis gaa yoo xiqqaate dubartiin takka bishaan burcuqqoo 8 haga 12 fudhachuu qabdi jechuudha. Bishaan burcuqqoo 8 haga 12 fudhachuu qabdi jechuudha yeroo garaatti baattu. So of eeggannoon inni shanaffaan dhiitoo miilaati. Dhiitoon miilaa mala ta'eewwan yeroo ulfaa dubartii garaatti baattu mudatu keessaa isa ijoodha. Egaa dhiitoon miilaa kun tokko ulfaan dhufuu danda'a, lammaffaa immoo dhukkubaan dhufuu danda'a. Dhiitoon miilaa ulfaan dhufuu danda'u tokko sababni ijoon inni ittiin dhufu daa'imti sun akkuma guddachaa deemtuun ujummoo dhiig-deebistuu gaafa gadi dhiibaa deemtu ujummoon dhiig-deebistuu gara miila gara gadii achumatti dhiitaanii hafuu jechuudha. Dhiitaanii gaafa hafan miilli sun hin dhiitaa jechuudha. Dhiigni achi keessaa ol dhufu kan tareet miilli dhiitaa jechuudha. Inni sun tarii yeroo ulfaa waan jiraachuu danda'uuf isa sanidha. Isa saniif of eeggannoon godhamuu qabu yookaan immoo akkamitti of gargaaran waan jedhuufi tokko dubartoonni akkasii sun soogidda hir'isuu qabu. Lammaffaa immoo yeroo rafanillee miila isaanii ol kaasanii rafuu qabu. Sadaffaa dhangala'aa gahaa fudhachuunillee dhiitoo akkasiisaniif hanga tokko akka wayyaa'u gochuu danda'a jechuudha. Haa ta'uti garuu wanti beekamuu qabu dhiitoo miilaa kanarratti dhiitoon miilaa kun mallattoo biraa yoo qabaate dhukkuba biraa ta'uu danda'a jechuudha. Unfortunately fakkeenya waan akka ukaa'oo qabaatte dubartii sun erga dhiitoo saniitii ukaa'oo qabaatte duddaan ciisuu yoo dadhabdu kan ishii ukkaamsu yoo ta'e dhiitoo sun kara biraallee yoo jiraate harka malee gara fuulaa harkaa faal yoo kan jiraatu ta'e bifti fincaashii kan geeddaramoo ta'e dhiitoon miilaa kun mallattoolee akka dhukkuba onnee, dhukkuba kalee, dhukkuba tiruullee agarsiisuu danda'a waan ta'eef mallattoon biraa jiraannaan wal'aansa barbaachisaa jechuudha. Haa ta'uti garuu dhiitoo sababa ulfaatiin dhufe qofa yoo ta'e of eeggannoowwan dura jenne kun nu fayyaduu danda'a jechuudha. Inni biraan alkoolii fi tamboo dhiisuudha. Of eeggannoon jaafaa inni biraa alkoolii fi tamboo dhiisuudha. Egaa alkoolii fi tamboon wantoota yeroo ulfaa hin eeyyamamne yookaan immoo tootaalii dhorkaman keessaa isaan tokkodha. Egaa dubartiin takka dhaabbataadhaan alkoolii kan dhugdoo ta'e rakkoon inni yeroo baay'ee nama sodaachisu fetal alcohol syndrome waan jedhamu jira. Fetal alcohol syndrome jechuun daa'imti dhalatu san irratti ficharoota mul'atantu jira jechuudha. Daa'imti sun ijji isaanii ni xiqqaata, mataa isaanii ni xiqqaata, fuulli isaanii boca sirriin qabaatanii akkasumas immoo dhalataniirree meentaalii ritaardid ta'uu jechuudha. Yookaan immoo sammuu isaanii daa'imman kaan irraa duubatti hafuu danda'a jechuudha. Kanaaf alkoolii dhuguun haadhaafis ta'ee daa'ima saniif balaa guddaa waan qabuuf hanga danda'ameen yeroo ulfaa dubartiin garaatti baatu takka alkoolii hanga danda'ameen dhuguu yoo dhiiste filatamaadha jechuudha. Kana of eeggannoo inni torbaffaan sochii daa'imaa hordofuudha. Sochii daa'imaa hordofuudha. Egaa dubartiin garaatti baatu takka yoo kan jalqabaa ishii ta'e yoomii kaasteet sochii daa'imaa dhagahuu jalqabdii kan jedhurree gaafii biraati jechuudha. Sochiin daa'imaa jalqaba dubartiin garaatti baatu takka gaafti jalqaba sochii daa'imaa arguu jalqabdu fetal quickening jennaani. Fetal quickening jedhama afaan Ingiliffaati. So fetal quickening kana warri duraan garaatti baatanii beekanii fi warri reef garaatti baatan yeroon isaan itti argan gargari. Dubartoonni duraan garaatti baatanii beekan naannoo 7-18 giddu galeessan naannoo 7-18 kaasanii raawwatanii sochii daa'ima isaanii arguu jechuudha. Warri immoo reef yookaan ulfi isaanii kan jalqabaa ta'e giddu galeessan naannoo 7-20 kaasanii sochii daa'ima isaanii arguu jalqabu jechuudha. Kanaaf guyyaa kanaa kaasanii dubartoonni kunniin sochii daa'ima isaanii hanga danda'ameen hordofuu qabu jechuudha. Sochiin daa'imatti gargarii akkuma ulfi sun guddachaa deemuun geeddaramaa deemaa garuu sochiin daa'imaa yeroo baay'ee sa'a 2 keessatti yeroo 10 fa'aa socho'uun ni jiraata. Haa ta'uti garuu sochiin daa'imaa hir'ate jedhee kan nama yaaddessuu danda'u tarii dubartiin sun koshas taatee lakkoofte yeroo ta'e sa'aatii 12 keessatti yoo sochiin daa'imaa 10 gadi ta'e sa'a 12 keessatti yoo sochiin daa'imaa sun 10 gadi ta'e zaatis aan alarma rakkoo wayii jiraachuu agarsiisa waan ta'eef ogeessa haasofsiisuu barbaachisaa jechuudha. Ogeessa fayyaa haasofsiisuu barbaachisaa. Maaliif jennaan sa'aatii 12 keessatti yeroo 10 gadi socho'uu qabu jechuudha. Yoo xiqqaate kanaa ol socho'uu qaba daa'imti fayya qabeessi tokko erga socho'uu jalqabee achi yeroo hamma kanaa qofa socho'uu qabu jechuudha. Kanaaf sunoo jiraate waan laallamuu agarsiisu keessaa isa tokkodha jechuudha. Kana malees yoo tootaalii sochiin daa'imaa sun yeroo dheeraadhaaf kan dhaabbatu illee yoo ta'e wantoota alaarmi nama godhan keessaa isa tokko waan ta'eef ogeessa konsalti gochuu yookaan viizit gochuu barbaachisaa jechuudha. Inni biraan waa'ee qorichaati. Of eeggannoon baay'ee barbaachisaa ta'ee fi namni baay'een
dogoggora kana hojjetu tokko isa waa'ee qorichootaa kana baay'ee yeroo ulfaa qorichi kamiyyuu seefii muti. Hanga danda'a qorichi kamiyyuu yeroo ulfaa qorichi seef tootaalii seef jedhamu hin jiru jechuudha. Kanaaf hanga danda'ameen qorichi utoo fudhatamuu baatee gaariidha. Qorichoon jedhu qorichoota akka ayiranii fooliik asiidii booda itti dhumnaa isaan jechuu kiyya osoo hin taane meedisin qorichoota diragii qorichoota kan dhukkubaaf kennamu jechuudha. Qorichi seefii ta'e tootaalii seefii ta'e hin jiru. Haa ta'uti garuu walirra kan wayyaatu jira. Kaategoriis ta'ee kaategorii A, B, C, D, E, X jedhameetillee jira. Kanaaf qorichoonni kaategorii sun akkasinitti jiru. Isa sana gaa ogeessa qofatu beeka. Kanaaf dubartiin takka haalli itti qorichi ishee barbaachisurree yoo jiraate murtee ofiitiin qoricha tasuma fudhachuu hin qabdu. Murtee ofiitiin yookaan otoo hin beekin qoricha fudhachuu hin qabdu jechuudha. Maaliif qorichoonni tokko tokko kallattiidhumaan karaa iddaan duraatiin galanii raawwatanii daa'ima sanirratti dhiibbaa geessu jechuudha. Daa'ima qaaman miidhamaa ta'e, daa'ima qaama hir'uu ta'e akka dhalatu gochuu danda'u, ulfi dubartii sanirraa akka ba'ullee gochuu danda'u, miidhaa biraarree geessisuu danda'a waan ta'eef qorichoota duraan yeroo kan fudhatan kan mana jiran tilmaama fudhachuun tasuma hin barbaachisu jechuudha. Dubartiin kamiyyuu qoricha fudhachuun dura ogeessa fayyaa haasofsiisuu qabdi jechuudha. Mana qorichaallee daayirektilii deemtee qoricha bitattee fudhachuu hin qabdu jechuudha. Kanaaf mana yaalaa deemtee ogeessi sun yoo kennamuun dirqama ta'e qoricha san kaategorii isaa ilaalee yoo xiqqaate kaategorii A fi B keessaa kennuufii danda'a jechuudha. Sanirraan kan hafe qorichoonni very dangerous callisanii qorichoonni fudhataman baay'ee miidhaa hamaa qabu waan ta'eef akkasitti fudhatamuu hin qaban jechuudha. Inni biraan fi salgaffaan waa'ee walqunnamtii saalaati. Gaaffii nama baay'ee fi wal falmisiisoo ta'e keessaa inni tokko walqunnamtii saalaati. Walqunnamtii saalaa yeroo ulfaa akkamii yoom dhaabbachuu qabaa? Dhiibbaa qabaa waan jedhullee ni jira. Walqunnamtii saalaa yeroo ulfaa guyyaa kana yookaan torban kanatti yookaan ji'a kanatti dhaabbachuu qaba kan jedhu hin jiru. Hanga gareen sun lamaan abbaan manaa fi haati manaa sun gammadoo ta'anitti walqunnamtiin saalaa itti fufuu danda'a jechuudha. Hanga dhumaattuu itti fufuu danda'a. Haa ta'uti garuu seenaariyoo muraasa keessatti walqunnamtii saalaa ni dhorkamaa. Innis tokkoffaa yoo dubartiin sun dhiiga argitee kan beektu ta'e dhiiga argitee kan beektu yoo ta'e ulfa san keessatti dhiiga argitee kan beektu ta'e walqunnamtii saalaa raawwatamuu qabu. Lammaffaa bishaan mataa kan dhangala'e yoo ta'e ulfi dubartii sanii karaa dhumaatti kan dhufee fi bishaan mataa kan dhangala'e yoo ta'e walqunnamtii saalaa raawwatamuu qabu. Maaliif jennaan infekshiniidhaaf saaxilamte waan ta'eef dubartii sun raawwatamuu qabu. Sadaffaa dubartii sun duraan yoo ulfa taatee jirtu tarii kan dhiigde yoo taate dhiigdee beektoo taate hanga danda'ameen ulfishii karaa boodatti deeme yoo raawwatamuu baate gaariidha waan jedhamu jira. Inni biraan duraan dubartiin sun ulfishii dursee kan ciniinsuun kan jalqabe piriitan millee biroo kan immoo ciniinsuun dubartii sanii dursee kan duraan kan jalqabee beeku yoo ta'e hanga danda'ameen torbanoota karaa dhumaa yookaan immoo torba 37 booda term an jedhamu waan ta'eef yeroo ulfi sun itti gaheedha waan ta'eef torbanoota san keessa walqunnamtii saalaa yoo raawwatamuu baate gaariidha jechuudha. Kanaaf kondishinoota kana jalatti malee sanirraan kan hafe walqunnamtii saalaa itti fufuu danda'a jechuudha. Inni biraan haala ciisichaati. Haala ciisichaati. Egaa dubartiin takka yeroo ulfaa haalli itti ciistu fi yeroo kaan haalli itti ciistu samoo gargarii. Yeroo ulfaa dubartiin takka karaa jalqabaa rakkoon qabu ulfoo torbanoota karaa jalqabaa ispeeshaalii torbanoota 12 karaa jalqabaa obaa baay'ee rakkoon qabu jechuudha. Karaa gara cinaacha kamittuu ciiste hangas mara rakkoon qabu garuu hanga danda'ameen shaakaluu barbaachisaa jechuudha. Cinaachatti ciisuu shaakaluu qabdi jechuudha dubartiin yeruma sanii kaasee gaafuma garaatti hafee kaasee yoo shaakalte gaariidha jechuudha. Garuu kan inni dhiibbaa qabaatu naannoo torban 28 yookaan immoo ispeeshaalii ji'a torban booda dubartiin takka dugdaan ciisuun qabdu. Garaachanis ciisuun qabdu kan ishiin ciistuu qabdu cinaachatti isumayyuu cinaacha karaa bitaatti yoo ta'e filatamaadha jechuudha. Cinaacha gara bitaatitti yoo ta'e filatamaadha jechuudha. Sababni isaas dugdaan ciisuun tokko daa'ima san irratti illee dhiibbaa qabaata. Haadha san irratti illee dhiibbaa qabaata jechuudha. Daa'ima san irratti ujummoo dhiigaa gurguddaa karaa onneetti deeman gadi qabuudhaan
dubartii sunillee akka ukkaamamtee mallattoon tokko tokko akka itti dhagahamu godha. Kana malees immoo dhukkubbii dugdaa hammeessuu danda'a jechuudha. Dhukkubbii dugdaarree hammaatuu danda'a waan ta'eef dubartiin ulfaata akka hanga danda'ameen cinaacha karaa bitaatetti kan isheen ciisuu qabdu jechuudha. Inni biraan dhukkubbii dugdaati. Dhukkubbiin dugdaarree chaalenjii yeroo ulfaa dubartoota hedduu mudatu keessaa isa tokkodha. Egaa inni kun kan inni jiraatuuf sababa jijjiirama hormooniitii fi egaa yeroo ulfaa jijjiiramni hormoonii dhiiga dubartoota ulfaa san keessatti ni jiraata. Achi keessaa egaa dhukkubbii dugdaa kanaaf sababa kan ta'u hormoonii ispeeshaalii hormoonii riilaaksiin kan jedhamu jira. Hormoonni sun ujummoo jooint yookaan immoo wal qabsiistota akka laaffatan godha jechuudha. Wal qabsiistonni jooint jechuun lafee fi lafeen bakka itti wal qabatan jechuudha. Lafee fi lafeen bakka itti wal qabatan sun akka laaffatu godha jechuudha. Riilaaksiin sun. Inni sun egaa noormaalii dubartii san gaafa deessu akka yeroo da'umsaa haala mijeessuudhaaf karaa uumamaan akkasittiin kan inni jiraatu jechuudha. Maaliif gaafa da'umsaa san joointii sun hanga tokko stretch waan godhuufu ulfi sun akka dubartii sun deechuu hin gargaaraa jechuudha uumamaan. Inni sun immoo karaa biraadhaan maal fidaa dhukkubbii dugdaa itti fiduu danda'a jechuudha. Dubartii san dhukkubbii dugdaa itti fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf dhukkubbii dugdaa kana maal godhuu qabdi dubartii sun yan jedhu tokko haalli ciisicharraa akkuma dura jedhe murteessaadha. Cinaachatti ciisuun hin wayyeessaa. Lamaffaa wantoota dubartii san baalaansii ishee akka hin eeganne godhan kan akka kophee ol ka'aa maal kana godhachuu dhiisuu barbaachisaa. Inni biraan yoo argamee danda'ame baak beeltii fayyadamuullee ni danda'ama jechuudha. Dubartoonni sun yoo kan qabaatan ta'e yoo dhukkubbiin dugdaa kan jiru ta'e baak beeltillee fayyadamuu ni danda'u kan immoo qabattoo dugdaa fayyadamuu ni danda'u jechuudha. Inni biraan kaaffeenidha. Kaaffeenii hir'isuu. Dubartiin takka yeroo ulfaa kaaffeenii baay'ee hir'isuu qabdi. Kaaffeeniin baay'ee kaaffeenii jechuun ni beektu keemikaala shaayii fi buna akkasumas immoo nyaata tokko tokko keessatti heddumminaan argamu jechuudha. Kaaffeeniin signifikantilii yeroo ulfaa hir'ifamuu qaba jechuudha. Speeshaalii dubartiin takka kaaffeenii guyyaatti miligiraama 300 ol yoo fudhatte haga ulfisuun irraa bahuutii fi daa'ima ulfaatinaan xinnaa yookaan immoo low birth weight jedhamu godhachuu dandeessi jedha WHO. Egaa haga miligiraama 300 jechuun afaan tarii isinii galuun estimation isaa gara buna fakkeenyaa buna shinii sadiititti dhiyaata jechuudha. Miligiraama 300 jechuun toora buna shinii sadii jechuudha. Sanaaf hanga danda'ameen yoo danda'ame kaaffeenii tootaalii kataa'utu godhamee gaariidha. Yoo dadhabe immoo xinneessanii fudhachuudha jechuudha. Garuu kaaffeenii miligiraama 300 ol riskii amma jedhe kana akka qabu WHO'n irree eeree jira jechuudha. Kanaaf kaaffeenii limiit gochuun barbaachisaadha. Kaaffeeniin akkuma dura isiniin jedhe irra caalaa kan inni argamu shaayii fi buna keessatti. Kanaaf isaasaan limiit gochuu feesisaa jechuudha. Inni 13ffaan ayiranii fi foolik asiididha. Egaa ayiranii fi foolik asiidiin mana yaalaatirraa namaa kennamu. Dubartiin sun gaa hordoffii akkuma beekamu gaa dubartiin takka akka biyya keenyatti naannoo 7-12 kaastee usually naannoo 6-4 kaastee hordoffii godhuu jalqabdi. Sana dura yoo jalqabame gaariidha. So achi keessatti gaa ayiranii fi foolik asiidii sun mana yaalaatti kennamaafi. Asirratti wanti qabatamaadhaan dubartoota tokko irratti argamu. Ayiraniin kun yeroo dura fudhatan tokko hanga tokko garaacha isaanii akka gubuu wayii godhee ol deebisaa maal kun jiraachuu danda'a. Yeroo akkasii dubartoonni fuudhanii qoricha san gatuufaatu jira jechuudha. Qoricha san gatuufaatu jira, deebi'anii fudhachuu dhiisuufaatu jira. Inni kun ta'uu hin qabu jechuudha. Ayiranii fi foolik asiidiin dubartoota garaatti baataniif faayidaa guddaa qaba. Faayidaa isaa keessaa inni tokko hir'ina dhiiga diimaa irraa ittisa. Lamaffaa dubartii sun erga deessee kaatee illee waan purpural sepsis jedhamu ni jira. Inni sunillee akka hin jiraanne godhaa jechuudha. Sadaffaa ayiranii fi foolik asiidiin kun keessattuu foolik asiidiin yeroo tokko ayiranii wajjin jira. Kophaatti illee haalli itti kennamu jira. Dubartoonni isa kana fudhatan daa'ima dugda isaanii urata uumamaan daa'ima dugdi isaanii urata yookaan sammuun illee kan seeraan hin cufamin neural tube defect jedhamu. Inni sun akka hin jiraanne godhaa jechuudha. Biyyoota guddatan keessatti foolik asiidiin kun nyaata wajjiniin dubartootaaf kennama. Fortified ta'ee nyaata wajjin kennama. Biyya keenya keessatti immoo inni sun hin jiru waan ta'eef mana yaalaatirraa foolik asiidii fi ayiranii kennamu kana fayyadamuudhaan waan kanarraa of ittisuu danda'u jechuudha. Kanaaf ayiranii fi foolik asiidiin
baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Yeroo baay'ee dubartoonni gatii isaa gadi xiqqeessanii yeroo fudhatantu mul'ata. Inni sun tasuma ta'uu hin qabu. Yoo gumni garaatillee isaan mudate obsaniituma fudhachuu yoo kan itti hammaatullee ta'e immoo gumni garaa sababa isaatiin tarii kan itti hammaatu yeroo ta'e ogeessa fayyaa mariisuudhaan waan biraa wajjiniin akka fudhatan taasisuudha malee ayiranii fi fooliik asiidii kana fudhachuu dhiisuun hin danda'amu jechuudha. Kanaaf isa kana fudhachuu qabu kun dirqama jechuudha. Inni dhuma mallattoolee balaafamoo beekuu barbaachisaa. Dubartiin garaatti baattu takka mallattoolee balaafamoo ishiitti himamu yeroo baay'eetti himamaa beekuu qabdi. Mallattoolee sunis tokkoffaa dhiiga. Dubartiin garaatti baattu takka yeroo ulfaa dhiigni tasuma jiraachuu hin qabu. Hanga danda'ameen dhiigni almost hin jiraatu. Yoo jiraate ta'e immoo dhiigni sun noormaalii miti jechuudha. Noormaalii miti jechuudha. Yoo torban 28 gaditti dhiigni sun kan irraa kan argitu ta'e ulfi sun saayinii bahaa jiraachuusaa agarsiisaa jechuudha. Abortion yookaan spontaneous abortion isa jennu. Akka biyya keenya torban 28 gad akka biyya biraatitti immoo torban 20 gad yoo utoo jiru dhiiga kan argitu ta'e mallattoolee spontaneous abortion yookaan immoo ulfa ofiin bahuu agarsiisa waan ta'eef that's an alarm. Kanaaf danger sign tokko isaa jechuudha. Kanaaf dubartiin takka dhiiga yoo argite tasuma mana yaalaa yeruma san battaluma sanatti deemuu qabdi. Lammaffaa bowwuu mataa hamaa bowwuu mataarra yeroo jiraatu yeroo ulfaa dubartiin takka bowwuu mataa yeroo haala ta'een beekne yeroo ishii mudatu mallattoo speeshaalii wantoota isa fedhan keessaa inni tokko piriikilaamshiyaa waan jedhamu waan jiruuf piriikilaamshiyaa jechuun ol ka'iinsa dhiibbaa dhiigaa yeroo ulfaa jechuudha. Isa mallattoo isaa ta'uu waan danda'uuf inni sanillee mallattoolee hamoo yookaan daanjer saayin of pireejinaansii jedhamu. Inni biraan waan akka ija duratti ija dimimmisaa'uu ija waan akkas akkasii kunirree lapheerra dhukkubuu maal kunirree daanjer saayinidha. Inni biraan dhangala'aa yookaan immoo waan akka bishaan mataa kan fakkaatu yoo argite dubartiin takka battaluma san gara mana yaalaa deemuu qabdi. Kana malees akka dura jenne sochiin daa'imaa kan dhaabbatu kan immoo kan hir'ata jettee yaaddoo ta'e inni sunirree alaarmiing saayinidha jechuudha. Kanaaf kanniinidha. Of eeggannoo ijoon dubartiin garaatti baatu tokko beekuu qabdu hanga danda'ameen gabaabinaan gaafa ibsamu kanniinidha. So anis har'a kanan isinitti himuu dhufe kanuma I think isinis viidiyoo kana waan baay'ee irraa hubattu jedhee yaada. Viidiyoo keenya yoo jaallattan immoo isinis laayik gochuu hin dagatinaa. Wanti isiniin galle yoo jiraate immoo koomentii jalatti nu barreessaa. Yeroo taanutti dhufnee irratti haasofnaa. Kanarraan kan hafe immoo dubartoota yookaan immoo hiriyoota keessan warra waan kana barbaachisaaf jettanii yoo yaaddan isaaniifillee sheer gochuudhaan biraan gahaa fayyaa ta'a.